Abbaa koo kamultan jedhe. Nagaa jirra. Ebeema qabna nama bashaanan nama nyaanna nama. Abbaa kakuu kushaa. Nagaan waaqayyo sinii baabaa eessoo akkam jirtu. Nagaa keessan deebinee dhufnee jirra ammas. Asuma jirra garuu dhuma tokko jirra. Buna dhugaa irrachuudha ammoo dabaree buna gahe. Akaayii sila kadhadhe sana laafif Waan jiru jabanaan ganna kana wuddiidha wuddiya. Maachuudha. Maaf yaaddeenu jabanaa gochaatu yaaddense. Cabsuufi marga. Wuddiidha ganna kana argamu tirbuddee tokko. Yang gadda kakun cabsuuf kana. Buna argitanii buna jandaan qofakkaatu. Hiiqaltee jechuudha. Dambisee. Abbaa kakuu sila beela'ee dhufee akaayii kadhadheen akaayii hin jiru naan jette. Garuu amma isaa bahee fayyu. Akaayii. Ishee nyaanne irraa hafteen fide kaasaanii makeessaa argee. Oodhaa sin abbaa kakuu kan maadhatta. Irsaa wanti gadi hin baane jira teetu ati. Irsaa bikkoo mukaan gadi baasu miti uffata ofirraa baasta. Naan sobee. Zaattis turu. Exactly. Ana dhugaa dubbannee soo nu hiitu akkamitti dubbanna re? Hundi keessanuu. Irsaa wanti gadi hin baane jiru. Sila akaayiin hin jiru naan jette. Akaayiin hin jiru jettee bunni hin jiru jettee. Irsi dhufnaan argitanii bunni gadi bahee. Katafe akaayiin katafe jedhu hunduu golumaa yaa'achuma as yaa'a. Garuu sumuunii gadi baatee ta'uu hin binne hundi kuyyuu mana keessa jira komaatti. Formii ta'uu ishee kan itti barsu. Sila mana nama teessisanii haqanii bitu yeroo tokko garuu hin bitamas yeroo itti yaadimiin dhufee yaa magaalaan nama tajaajilu kanaan miti. Yeroo tokko bituu hin danda'amu. Naa isti qoyame ayyaanni kun afaa deebi'u ga'een ixaana aarsa. Ayyaanas qabdee? Ayyaana malee jiraatu immoo namni maal jedha? Abbaa kakuu ayyaana. Seexaana si aarsisu aare? Jechuun ixaana uumamumaaf jedhee muudii dhabeen aarsa malee waan biraan. Garuu abbaan kakuuf kakuun garuu galle keessa biidicha keessa laalaa jiru. Gama keessa taa'anii nu didan. Abbaa kakuuf waggaa keessa galtan bareeda. Siinii lama unne keessa galla kan akka kennu gadhiisetti. Duru dhugaatii dhugdee beektaa gara. Dhugaa? Maal fa'aa dhugde? Na reebdee na dhiisiste malee dhugaatii baantu. Amma ishiidhaan ol bartanitti iyyuu moo? Gadi wal fuuna iyyuu malee. Maal gooftaa qabdamti? Maal waaqayyo gooftaa macaa sagalee isaa keetti yoomiin dhugiinaa jedhee barreessi jala bu'ee dhugiinaa jedheera. Innaa dhugoomuu qabaame? Machaayinaa jedhee Kanaaf iyyuu duddachuudhaafis. anuu gaaf tokko nu dhuga machaa'u malee ani machaa'u malee na dhuga. Misikiraniiti akkasii yuutuubii hin kennu no? Viidiyoo. Qoosne ijoollee buna irratti waan morme ta'etu odeeffama kanaaf. Waan buna irratti naasaamne jira garuu. Malee Bunichi kun garuu kooti. eeka. Buni mallee naa kennu diddee laa kadhadhee kodhadha. Maalirree waan hundumaa kadhattee argachuu qabdaara. Yaa carraa koo har'a. Yaa carraa haadha eebba. Midhaan kadhaadhaanii bishaan kadhaadhaa akaayiin kadhaa bunni kan hima kadhatte. Akaatti mee ammaarradhaa sanis abbaa kakuufis bareedda akaatti. Garbu horrooti dhufee agarbuunis. Horroodhaa dhufee hunduu horroo maa dhufe. Horroon maal fakkiin Horroodhaa dhufee urgoo horroodhaa dhufee boodaniitiin horroodhaa dhufee akka hin jenneetti. Isheen immoo ollaa horrooti. Horroo baay'ee jaalatte jechuudha. Horroo guduru. Addakkaa waa. Qooyisti gaafiin ta'isi gaafadha jedhan ture. Margaa burqaa beektaa? Marga eessa dha? Ay obbolaadha beekanii fudhataa jira dhugaa rabbi. Margaa burqaa mucaa horroo guduru. Burqaan baay'eedha. Burqaan baay'eedha. Maaliif maqaa abbaa keetiitii waan ol. Maalitti ammatti? Irra deemee? Maali?
Maalin jedhe? Akkaan nyaachaa yoom isin lamaatti wal dubbatamne yoom dubbadhe? Dubbadheera. Qabamtee immoo qabamtee. Ay fayyo. Waa dubbadhee afaanii na beera garuu jiru. Malah sarara haasaiga. Malah akaayina jala keessa kun kanarra. Bishaan isheen lagarraa gadi filchootu maal jedhama? Cororsa. Burqaa. Ashandaa jedhama. Burqaadha. Maal jedhama? Maal jiraati maqaa abbaa koo hin dhayin Akkamitti maqaa waamtate abbaa koo? Kanaaf edda. Bara kana kee hin dhaamu immoo dhaama koo bara keenya kee dhaamu. Mataan kee qaqqaa. Amma fakkeenya bakka wayii otoo hin dhaqee maqaa abbaa manaa kee hamma akaakayyuutti waamii eenyudha ta'e akkamitti dabartee akaakayyuu koo waamuufi? Akkamitti moqqoy Margaa burqaatti tuutan. jira burqaa man jedhu hin beeku hin jedhamu maaliin jedhande asi maqaa gaa miidhagaa dhooftee hin beektu haga yoona jira. Indaamu. Maqaan akka abbaa akkamitti dhahan? Abboyyee abbaa ilma qabu jechuun akkam goota lama fakkeenya namatti beeksisuuf dhugaa rabbii anu baruun barbaada. Akkam? Fakkeenyaaf amma laamsi. Maqaa kun safuudha biyya keenyatti safuu. Maqaan abiyyuu maqaan amaatiin Wanti maqaa abiyyuu maqaa waamanii mooluu ta'aadhaan dhiirri moolaadhaan maqaadha. Kun garuu aadaa boodattafaadha. Maaltu boodattafa? Safuun jira. Aadaa boodattafa. Ishii amma kana akkamiin naa deebisan? Wal kabajuunis aadaa boodattafa. Kun kabaja keessaa Kabajamoo kibran jedhamu maali? maqaa abbaa manaa kee amma akaakayyuutti abbaa manaa kee jira eenyu maal godhee itti mareesha. Maal si gaafata? Barreesseetti. Ani amma yeroo tokko jechuun safuudha jechuudha. Maqaa abbaa manaa abbaqaa. Safuudha. Aadaadha bakka aadaa. Abiyyuu fi amaatiin maqaa waamu. Ishee akkamitti abbaa manaa koo beeksisanii? Isayyuu waamtu maqaa. Maqaa abbaa manaa kootii moo? Hamsaalootti asii gadi waamta. Asii ol Abbaatii jedhee waamaa noo maal namatti gadi waamaa. Ati koo mana intala ishee dhaqxe waaqoo yaattee waamna midhaan dhiistee galteetti. Ni yaaddatta. Kamitti abbaa manaa kee waamtatte? Maqaadhaan waamamu? Abbaan manaa akka waamu dhorkaata. Eenyu? Jaarsu kottaame nama isin jaamitti waamu. Abbaan jedhama moo? Noi kanaaf warra of jaallan of faarsina kanaaf. Maal kunoo jira? Maazariin amma faazarii keenya maqaadhaan waamtee hin beektu. Erga ijoollee deessee abbaa eebelu jettee waamti. Sangafa. Ishee odoo ijoolleen daaminoo. Waaman. Jaarsuu itti gaa. As masalaniitu walitti mul'atti. Akkasii yaa kelee kun jira. Bukkee maqabaadhaan wal faana haasofnaa ittiin gaafadheera. Akkamitti haasoftu reennaan akkanumatti qaxxitaama jedhamni iddoo waliin waamii. Akkanumatti haasoftu galgala. Maaliif sheemii? Inamama qalladdaa jira. Inamama siiduu sii falaxamoo illee waa mawuri. Maqicha hudduu sagalitti waa baasee. Maqaan hawaamin irraa guddistu. Jira. Daraa keessa. Jira. Jirees. Jiritti. Abbaa qabu. Dandeessa. Akkasii sibiila tuuganaa. Abbaa kakuu amma buna dhugeera agarra. Nama korachuu waraabate. Dulluma keessa na yeroo barbaaddi. Jiraanii waan jedhu fuulli isaa citee jira. Duubatti dhimee jira akkoo. Yoo hin jiddi immoo lakka hin jiddi duubatti. Muciisti jira. Bakka amma galeera. Walii gubuudha. Galeera. Maal seen keessa baatu qoonni waan waaf tokkorratti hin xiyyeeffatin. Akka kuurati Dhugdu buna. waan jiraanoo buna. Kanaaf yaa abbaa kakuu kooyi. Ixaanicha jala wannoo akka hin Haram jara kaasi. Dhiisi maali haa taa'u miila koo jalan kaa'e. Ayyaana kee ulta. Ayyaana koo ulaan jira. Ulachaan jira. እና ማርጋ ጀደኑ የማአን የማርጋ ጀደስ ዋሙ እንደው ይችላል ዳባ መናኮ ታቴ እንደንዳ ኮርካ አዳ ዱሪት ማለ አዳ ማከ ሰት ዶክተር Maqaa si waamure kana booda
Abbaa kakushaa. Kana waamna tola. Kana booda abbaa kakuu dheessi waamu. Ana afaan koo bittuun abbaa kakuu hin jedhu. Jiraatu haadha kakuu jedha malee abbaa kakuu hin jedhu. Anamma yaa akka carraa ta'ee amsaaloo gaawwamu abbaatiyyeen jedhaanii yaa qees naachoo naan jedhu malee jechuun akkuma carraa ta'eeti. Qeesiidha. Maqaadhaan waameen beeku abbaatiyyee dhimma waamee. Abbaadhanii jaawwamu malee. Waamamanii abbaan jedha malee afaanumattuu yeroo tokko darbee dhufe malee nan dhufu. Afaanumatti tole naan jedhu. Jira sitti keessummaa dura bastii. Kakuu koo. Kakuu shaman. Annan yaaddetti. Harma hoo. Yaa kakushaa. Kakushaan akka nuyi yaadaan gaafanne nu jeeqaa jirti. Kakuun harmanoodhaa jetteetu balaa fijaatti. Balaa nutti fidaatti nagaan nuuf tura nagaan nuuf oola. Bakka nagaan nuuf bula. Ciao. Ciao.